Lakki asin na dhagaye kan hunda si fidee bar. Jechuun Maali asun dindila sun diraamaa ture miti diraamaa waraabaa turre miti ka dindilaallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota isiniiti bakka nagaa jirtu fayya keessanii hada viidiyoo haarawaan walitti deebinee jirra. Viidiyoon keenya kaadhaa deebii deebisuudhaaf abseedha. Akkuma argitanii yuutuuba isaa irratti argitaniirtan na fakkaate gaafii jaalalaa naaf dhiyeessee tureyyuu. San amma deebii deebisuu fi deebiin garuu kan nama gammachiisuu miti deebiin ka gaddaati. Ani isa dalagaadhaan walitti dhufnee dalagaadhaaf walitti dhiyaannee lakka obboleessattiin isa laala inni dammoo akka biraatiin narraa fudhate. Dhiheenya kiyyaa fi haasoo kiyya akka biraatiin narraa fudhate. San an dammoo nama jaaladhuun qaballee. San bakka hadha ofirraa akka narraan eeganne kara dalagaa keenyaatti akka deebinuuf jecha sani wannaa godhuu heda. Isatti meetiin bakka yoo ka waliin fufuu taanu taate dalagaa diraamaa homaa malee waan waliin dalagnu jecha yoo ka waliin fufuu dandeenyu taate akkanatti jaalala malee. San eeguun ni jira mee du'aayii godha akka wanni hunduu sirraa'u akka rabshaan hin uumamne. Yoo onnaa ta'ellee wal barsiisaani boyfriend kiyya wajjin jechuudha. Saniifiyuu mee ittiin bilbileetti bilbileetiin tureeyyuu as ga'uu ga'eera naan jedhe bakka inni ga'e hin beeku ani mee itti bilbila absee. Silkii narraan kaasu maaliif akka ta'e hin beekan. Yaada jijji kaameroon yaada jijjiiree laata dhufu. Wallaahi billaa yoo hafe xaarii kana hunda xaaree mu. Maaliif ture sa'aatiin deemu jirallee. Deebise bilbileen. Hello. Ayesh bakka gaditti seera gad bu'e. Eeyyan bakka san jira. Ayesh daf. Dhufeetiin jira. Gad bu'eetiin jalattiin eega. Nu wajjin koottaa. Hadda narraa bareedee hin jiru. Abseen kunillee ture yaaqi. Walla. Turee? Akka ajaa'ibaatti. Nagaa. Meekaappii dibattee jira? Dubartiin gisee ammaa kana gisee ammaa kana turu. Karaatu jaam ture ni beektaa? Saniif. Viidiyoo waraabuu jirtaan saa? Viidiyoo asuma waraabaa gaafii gaaf kaan na gaafatte uummata afootti uummata afootti deebisii deebisa jedheeti. Kophanna kophatti irra wayya. Uummata afaan na gaafattee mire uummata afootti. Saa, Saniif yemmuu hordoftoota nagaa gaafadhu. Salaam alaikum. I hope guys hundi keessan akka nagaa fayyaa qabdanii. Nama wajjin turtanii so ani illee dhufe nu waliin turtii gaarii. Na akkamitti akka eegalu hin beeku. Moo keessatti eegale anumaa himi. Sin eegu jira. Ni beektaa dalaga waliin nu fide. Kanaaf sila dalaguma tanarra wal barre malee wal argaa beekna malee walillee haasofnee hin beeknu. Jechuun hanga waliin jirru kana waliin haasofnee waliin. Sun dirqama mira eega dalagaa keessa jiraanne dirqama waliin haasofnaa bara. Saniifii ati ati akka obboleessa kiyyaatti si ilaala. Achirraa illee nama jaaladhu hin qabaan. Husnii maal jechuun guyyaa sannaan hin duduu yoo akkas ta'e. Jechuun ammallee ilaalchi kee akkas natti hin fakkaatu dha. Egaa maal jechuu qabu Husnii abdii natti goote akka nama aktiin kee hundi bara hin fakkaatu bara akka nama na jaalatu fakkaata bara aktiin kee hundi. San gubbaan guyyaa san siif itti yaada naan jette malee guyyuma san akka qabdu naan himtu. Guyyaa san akkuma argitu barniin illee. Dammoo namaan hanga har'aan argin akkam jechuudha. Hanga har'aa hanga waliin turre kana keessatti guyyaa tokko akkamtiin hin argin yoo qabaatte. Moo rakkoo biraa jira yoo rakkoon biraa jiraate karaa faamilii wanni biraa yoo jiraates dikkuma naa hin bire. Lakki rakkoon hin jirtu dhugumaan jiru jira nama jaaladhu hin qaba inni dhufa. Inni Maaltu dhufa ol isin barsiisa. Maaltu dhufa? Isa dhufa ree nama jaaladhu. Ajaa'iba. Gaaf san illee sii deebisuuf illee barni illee akkuma argite aartee turtee maal jettee Ha turtee iyyuu. barniitiif yoo barniif jettee ha akkana jechuun jirtu ta'e wayin barnii yaada kana yoo si keessa keesse ee akkas naan jiinaa hin dhugaa. Lakkooytu bar. Garuu guyyaa san siif itti yaadaa maarree jettee san An gubbaan bakka wanni hunduu haa viidiyoo tasgab- san gama dhumaarra yeroo ilaalu Akkasii miti bar. Guyyaa san nullee waan biraatiif viidiyoo biraatiif si yaamne ture. Ati dammoo an san qabattee dhuftaan hin eege hin eegne. yoo eegin naa himuu dandeessa ture. Achirraan nama hedduu jijjiirallee kanuma siin jechuu barbaade. Ani- Yaadi please waan akkana. Ani akka obboleessi kiyyaatti si ilaala dalagaa akkuma itti jiru kanatti akkanuma itti hafuuf nu barbaada. Naga'umaan jechuudha. Akkuma nagayaan waliin turre saniin naga'umatti. Dirqama Amma ati egaa waliin maal dalagaa takka jiraanne haasawa kolfuun sun dirqama barate haasawaaf kolfa kiyya bara akka malee narraa deemtee fudhatte. No haasawaa fi kaflaa miti ibsni. Aktiin kee hundi akka nama na jaalatu fakkaata. San gubbaa siifin tiyaadaa siifin deebisaa naa gisee naan jettu. An kana na hin ree. Dhiifama dhiifama jechuu malee waan biraa siin jechuu hin danda'u. Qoy dhiifamni maal naa godhamee amma keessatti. Qoy ati waa takka bakka waa takka naaf hin qabdu. Miira xiqqoollee naan qabdu. Miira obbolummaa siif hin qabu. Hiriyyummaa siif hin qabu. Obbolummaa si gaafachaa hin jiru. Akka best friendiitiin siif hin qaba. Jaalalaati si gaafachaa jira. Hmm? Ka jaalala nama jaalladhu irratti akkamiin nama biraa jaalladha? Nama jaalladhu hin qabaan. Hangaarraa maaliif naan himin akka nama jaalatu qabdu qoy. Dirqama wanna Guyyaa sanii private naa deebisuu qabda ture. dirqa ammayyuu bar himuun Ee, nan bar dirqama ree, akkamitti nan si barbaachisu iyyuu ammayyuu himuun iyyuu Maaliif? himuun nan bar dirqama namni hunduu beekuu hin qabu ree akka boyfriend qabu. Haadha iyyuu bas atummaan Nama hundaa miti beekteetiin baraan barnaan ibsuu. irra wannaan ta'iniif jecha beekeetiin isin ammayyuu sitti wannaa ta'u jira malee dirqama miti nama jaalladhu tokko hin jaalladha jedhee miidiyaa Moo irratti akka hangaan wannaa irra waan baasu. kana dubbadhee miidiyaa hunda irra wanni kana ol beeku. An miidiyaa irra baasetti na himta natti hin himne wayitu. An viidiyoo biraatti fi siyaame atillee viidiyoo biraa qabattee dhufte. Viidiyoo ati qabattee dhufte illee an akkanatti hin dheene. Ani silaa akkana si La waan na jaalatti si fakkaate malee nan jaalattu. Maaliif yeroo namni akkam yeroo muraasa keessatti nama jaalata. Kun jaalalaa yubti labdaan like crush godhuu hin dandeettu. Jaalalti yeroo muraasaaf yeroo dheeraa qabdi. Harkaa guyyaa takkaatiin nama qabdi. San gubbaan yeroon si arge irraa kan si jaaladhe malee ergaan si dhiyaadhe kana kanaan miti. Ergaan si dhiyaadhe amala keetiif kana kanaan jaaladhe. Hello. Assalamu alaikum. Akkam nagaa? Fayyaa alhamdulillah. Jirru. Gara naan jira karaa lafa magariisa wayii. Eessa biraan jirta ati? Si argee jirtu. Eenyu dhufu? Eenyu? Yaassini tasgabbaa'ee wajjin haasa'e. Wal bara walaa bartaniif isin fide. Nagaan. Fayyaan. Viidiyoo jira. Viidiyoo jira. Viidiyoo kan sodaadha wayii. Haadhumaaf seenaa yaadi dirqama. Walaa bartaniif isin fide. Inni beektaan isaa. Inni abseedha. Kan waliin diraamaa dalan. Diraamaa hojii daldan. Diraamaa qofa osoo hin ta'in waan jirullee ittiin bira. Waan amma si fideen nan amanne nama jaaladhu hin qabaa jennaani san achuma walaa bartaniif. Nan amanne miti barumsti. Aktiin kan hundi akka nama na jaalatuuti. Yeroo hanga waliin turre kana hundi bakki ati naaf qabdu akka wanni ati na agarsiistu hundinuu akka nama na jaalatu na fakkaata. So an kanaaf jeetiin kan jaala waan si qabu si baafadhe sitti hima. Amma dammoo akka deebisaa kee nama naa deebisuu deemutti as na fiddee. Obboleessa kiyya. Eegaa nama jaaladhu hin qaba jettee sitti himte kana caala maal goote? Duraan hanga ammaa maaliif natti himi? Dirqama nama hundatti beeksisuu qabaan Nama jedhee hundaa yaadne duraa inni illee natti namaan akkasitti wal baruu yaadan qabure. No na barsiisi hin jenne bar natti himuu qofallee maa maa dadhabde. Si Hanga wanni Haasaa kun hojii hundi qabdan jecha? uumamu. Lakki haasoo waliitu waliin hin qabnu dalaguma irratti waliin dhufne. Haasoo walii waliin hin qabnu. Diraamuma bicha waliin waan dalannurra waliin mari'anna malee Haasoo haasoo. waliin qabu fakkaattanii bar. Lakki wayitu haasoo wayiitu waliin hin qabnu. Kun akkasii jechuun jira kaa. Absi ati waan wal keessa wannaan gootee wal nu dhabsiisin kaatillee. No wal isin dhabsiisuun miti jaarumsi. Ee nam wal yaa bartaniif walii isin fide malee waan biraatiif miti bar. An amma kan si jaaladhuuf kan jaala sitti himallee fi yeroo waa xiqqoo fi waan tapha kana kanaa miti. Dhugaanis si jaaladhee sitti himadha. Yeroo sanitti osoo deebisaa gahaa naa deebisuu dandeessu itti yaada naan jettee abdii natti gootee amma dhuftee tapha kanaa taphatta osoo. Anja'uu jirta moo akkam? Hanjamu jirta moo? Lakki wayitu akkasii miti. Tasgabbaayati. Indee baaba maal jechuu jirta? Qoy mee si waliin haasawaa jira. Akkam si hojii haasaa jechuun kee? Na hojii haasaa. Si waliin maa haasawa dhimmi kiyya kasiitii? Timteemi. Maal feete baba? Tasgabbaa'aadha bakka isin lachuun. Haye wal bara inni Yaasiin jedhama innis Absee jedhama waliin dalannaa. Diraamaa piraankii waan adda addaa kan waliin daddalannaa. Inni dammoo Yaasiin jedhama inni Amma ati kanaaf ni hamte? Ee wal isin barsiiseetiin yoo ka waliin dalaguu dandeenyu akka duraaniititti waliin haa dalannuuf. Inni illeen akka biraatti akka hin fudhanneef viidiyoo san argeetiin. Kiyyaa tokko goota. San Absee amma Isinii warri waan si jaaladhaan. Aboottaa gaanjamaan godhu hin beeku. Duuba isin na jaallattiin. Isin ka uumamte nama tokkoomi nama Amma lamaa isin aanaa deebistu ture ati waa'ee isii kasii dubbatta asii dura. Akkamiin dubbanna? Isinii. Waliin fuula ol agarsiiftee hojii foon jechuu qabaatte akkamitti waan akkanaas hin jedhan. Lakki wayitu akshinii miti bar wannan itti garsiiste akkittiin illee hin jiru bar walumaan dalannaa walumaaniin haasawee kolfu jira miti haasawaa of kolfi dammoo yoomirraa wanna waan biraatiin fudhatamuu eegalan. Haasaa guddaa haasaa guddaa beektaa ka hojii wanna jette waliin haasoittee osoo haasoo No, dhabaate wayini akkana haasoo jedha. qofa osoo hin taane usni ana osoo hin taane Haasoo namni cinaa jiru namni nutti dhiyaatu hundinuu waan beeku bakka. Miira kan hin dho'isin dhugaa naa himi. Miira Wanti maaliiti? sodaattu waan miira kanaaf qabdu jechuun waan Absa rabbi kan kee sodaadhu miira maaliitiin Taa'i si qaba? wallaahi taa'i. Haasa guddaa wajji haasofte beektaa. Ilmoo dhiiraatii maqaa kana wani jechuun ni jira. Lakki haasawaa maaliitiin wajjin haasa'e atillee nu bira hin turre bara anarra kaa'umaaf hin deemin nama deemu. Haasa guddaa wajjin haasa'u jirta mee akkana jechuu jiraa min. Lakki wayitu wanni ana Akkana haasawaa wajjin waadaan haasa'u haasa'e takkitti. akkana Waadaan takkitti seeneef hin jiru waadaan. Booda illee bilbila. Akkana bilbiltuun fedhuma booda. Lakki asin na dhaga'e dura. Usni na dubbisi yaa. Kana hunda si fidee bara. Jechuun ammaa Maali haasawaan dindila sun diraamaa ture miti diraamaa waraabaa ture miti ka dindilaallee. Jechuun diraamaa boodaan baanaa usni aktiin ati naggarsi namni hundi ni beekaa bara. Diraamaa booda ka maali? Usni please keessa kee dhaggeeffadhu dura. Namni waan Silaaf si maal haasofta kan hundi? Na dhiisee deemu maal irratti kana hunda fidee bara. Ammaaliin fide ana kaas jaaladhu qofaan sii mi'aayi. Jaalala maali kaaddasin? Keessa kee dhaggeeffadhu dura. Aboo na dhiisi yaaki. Ni asatis